Iyya daawwattoota hordoftoota keenya, akkuma argaa jirtan kalaas amma firraayin carqiidhaan maree bakka wayii keessa kaa'a yookaan carqii mareetiin baaldii wayii keessa guuraa yookaan qumaa hammaama keessaan kaa'a. Nama mana kana kireeffatu dhufee yookaan immoo bakka wayii ilaaleetiin kaa'a. Carqiidhaan waliin maree isaan hundaa'u mee nu faana kottaa. Nama tokko biyyaa fi nama tokko hojii qabu malee. Laa ilaaha, duuba nama yoo fiyyaame ammas kasaaraa dhufa. Ammallee yoo nama fiyyaame ta biraati kasaaraan na dhufa. Yoo nama fiyyaame gartee namni ijoollee tana haala isaan keessa jiran kana arkee ta biraati. Duuba amma malli akkamii? Mee akkuma argaa jirtan kana kunoo isaanis hedduu takka nama yaachisanilleedha. Wanni kun hin jiru, gaanullee yaachisanii akka fedhanillee yoo yaachisaa oolan. Ammaan tan haalli nan godhu. Kanaa ol wanni nan godhuufi danda'u tokko hin jiru. Kanaa ol wanni nan gartee yaadee fi yaadni as booda yaadu tokko hin jiru. Yoon kaasuudhaaf yaadee mee gartee kaasifamee ni ilaala. Nu faana ta'uu dandeessan. Yoo gartee kaasuudhaaf faana kaa'an bakka kanaa. Mee waliin maree asii kaasa yeetiin yaalii godhu jira. Garuu naa ka'uu fi ka'uu dhabuu isaanii hin beekne. Uff, yaa wallahi hin beeku narra. Alhamdulillah. Takkittiin alhamdulillah jedhu. Takkittiin alhamdulillah jedhu dhaggeeffadhaa daawwattoota keenya. Ani takkittiin alhamdulillah jedhu takkittiin gurbaa kaameeraa sana siif irraa oofe. Har'a osoo gurbaan kaameeraa sun as jiraatee ta biraate irra. Har'a gurbaan kaameeraa suni ijoollee tan haala kanaan dhumte osoo argee, gurbaan sun hin dhumsu, nama miidhamu hin callisu. Gurbaan sun nama miidhamu yookaan nama miidhamee nama namni miidhu hin usu, ni arge. Mucaan sun tarkaanfii sirra fudhata. Dheengaddaa tarkaanfii jirarra fudhatee nu baase. Ammallee ijoolleen tun haala kana keessa jirti. Haaluma harkaa jirtan na duubatti agartan kana hedduu takka garaa nama nyaatti, hedduu takka nama rifachiisanii. Bas wanni godhu jiru gaa'ii. Amma dhukkee keessa akkana dhukkeedha, wanni dhukkee jiran kana maree irraa kaa'uun isaanii wanni godhu wallaale. Silaa sosso'anii silumaan fedhe, silaa dammaqanii silumaan fedhe. Waan godhu hin jiru. Egaa hoomaan godhu takkaa wallaalee. Hoomaan godhu hin beeku. Yeroo tana uummata akka waan hin godhu barbaadu. Ammas deebi'anii maallaqa aboo ijoollee tana ajjeestee, ijoollee tana maarree gootee wayiwaachaa jiran, hedduu akka argachaa jiran. Ijoollee teenya ajjeestee, ijoollee akkam gootee, tarkaanfii kam ijoollee fudhachaa jirta, tarkaanfii kam godhaa jirta ijoollee maarree. Ani wanni hin godhaa jiru wahuma isin ilmoo tiyyaa fi gaafaan ana jiru yeroo gootan san takkaan tarkaanfii ijoollee fudhachaa jira. Ijoollee tana kanin akkana godheef ani itti yaadee osoo hin taane dirqama ilmoo tiyyaa fi jaartii tiyyaati. Ani jaartiin tiyyaa fi ilmoon tiyya bakka jiran sani yoo na gabbaan, yoo achi keessaa na gabbaan, wanni takka wanni isaan godhatan kan jirtu. Isin galeemi? Ani ilmoo tiyyaa fi jaartiin tiyya bakka jirtu yoo na gabbaate waan tokko godhu. Ammaan tana haaluma agartan kanaani mee waan takka takka dura kajoollee tana sun taane kana keessaa baanee waan biraa waliin haasofnu. Daawwattoota keenya, ijoollee san achirraa qo'e dhaggeeffadhaa. Ijoollee san Masrii oofuudhaaf namni sun ammallee natti hin deebine. Tamaam. Natti hin deebine. Tamaam. Garuu ammoo mee sagalee naa qabee, ammas deebi'ee sagalee takka wayii sagalee wayii naa qabee haqatee, obboleessi kiyya ijoollee ajjeeftee, ijoolleen tun lubbuun isaanii waa taanaan ijoollee ta'e sana sitti maarree godhaa jedhee sagalee wayii naa qabee dhaggeeffadhu obboleessi kiyya. Ani takkittiin ati ilmaan kiyya, ilmoo tiyyaa fi jaartii tiyya fageessite achi geessite sunu na ajjeefte jechuudha. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya beekadha, ammaan tana warri yuutuubiitti illee tola hin jiru, haala waan akkanaa tana hin fedhanii wantoota akkanaa kana miidiyaa irratti isinii waraabuudha. Ani yimkin arra booda viidiyoo waraabu, dheengadda arra booda viidiyoo waraabu jedhee ture. As booda yoo danda'ame karaa viidiyoon addatti yaadna. Viidiyoon alatti yaada, yoo baase baase, yoo hin baasines ammoo waan hin godhu hin beeku. Garuu asirraa isaan kan akkam baasuuf du'aa nu godhaadha. Isaan kan asirraa baafnaan nasiiba, ammoo isaan kan asirraa deemuu barbaade karaa sana amma. Namoonni gartee anamma asirraa deemuun barbaada. Wayin gurgura, namoonni waafaa meeshaa siraa, anama meeshaa irraa bituu faan barbaada. Namoota meeshaa waan akka sireetii fi meeshaalee akkana kanarraa bitu, meeshaa gurgurachuu barbaada. Amma dafee namoonni meeshaa barbaadan, Yaman kana keessaa meeshaa barbaadan yoo jiraatan, wallaahi billaahi dhugaan baara, namoonni meeshaa bitachuu barbaadan dubbisaa. Wajiin dhabe waan ta'eef dhaggeeffadha. Meeshaa gurgurachuu osoo hin barbaanne, maallaqaan dhabe waan ta'eef, meeshaa sana si gurguradheetiin ilmoo fi jaartii tiyyaan barbaadadha waan ta'eef. Khalaas, amma haalli takka ittiin qabu, nama meeshaa narraa bitu meeshaa naa hima. Meeshaa tana gurgurachuudha. Waan takka hin qabu, waa takka qofaan qaba, meeshaa tanaa fi yuutuubii tokko qofaan qaba. Amma meeshaa tokko yuutuubii san keessa namni dhufanii narraa bittan, dhaggeeffadha. Meeshaa sana yuutuubii san keessa narraa bitaa. Yuutuubii tokko amma kan hin banadhee, amma itti banamee guutame tokko tamam. Yuutuubii tokko kana bira jira. Yuutuubii san yuutuubii gurguraati. Yuutuubii san namni bitachuu barbaadan kottaa keessaa na dubbisaadha. Yuutuubii sanii nama biyya alaa jirtan, biyya feete teessanii yuutuubii narraa bituu teessan. Ammoo namoonni Yaman keessa jirtan siree fi meeshaalee kana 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 akka dhuftanii narraa bitanii isin jechuu barbaada. Mi'a kutaa akka waliin fuudhu fuunee faasii mana biraa geessuuf yaalii gara dhufaan tura. La ilaha illallah Rasulullah. Taa'uudhaan keenya kan illee hafuuruu danda'u tokko takkaan fuudhee achi geesse malee dha. Nyaadheetti illee garaa qabu, nama nyaatee garaa qabu ijoollee tanaa waa akkanatti lafaa fuudhuu danda'a. Ijoollee maal keessa kan biyya. Wayinumaa ulfaatan. Aboo, nama du'e akkatti ulfaata, mana lubbuu jiru akkatti ulfaata. Rabbi jedhaadha. Waan guyyaa waan hin tapha takka nyaatiniif waa takka akkasitti nama fayyadatin. Mee xayyi maalum woomaan godhu takka bal'aadhaani. Tanaan godhas jeetu naan mijaa'u, tanaan godhas jeetu naan sirrooy, tunis godhas jeetu naan sirrooy. Amma hallii takka qofa mee homaan godhu takka naa hima. Wahumaan godhu takka qofa naa hima mee as booda amma. Wahumaan godhu takka wallaalee jira. Waa takka. Wahuma takka. Wahuma takka. Ha? Wahuma takka godhuudhaaf ittiin ajja'uu dadhabe. Ha? Maali qoy, fakkeenyaaf ammoo inni godhu kanas ta'e. Ijoollee tana haala kana keessa naqee jaartii tiyyaan arginne, ilmoo tiyyaan mul'anne, maal haa ta'uun ammoo? Ha? Mana taatu dhufanii kiraa na gaafataa jiran. Ha? Ijoollee tana asii dhiisee kamittiin biraa ala gabbaa? Amma meeshuma tana nama irraa bitee yoo gartan koottaa meeshaa tana fudhaan irraa. Meeshaa gurguratu barbaada khalaas. Meeshaa tana irraa bitaadha. Wacuma akkam godhamu gartee wacii gartee wacii asirraa biyyaa bahuun nama meeshaa tana dhufee narraa bitatu, nama ammallee meeshaa siree fi meeshaalee mana keessa guutuu narraa bitu, nama ammallee wahuma narraa bitame takka ayyi haaja yuutuubii illee narraa bitan taate koottaa narraa bitadha, narraa bitaadha. Gargartee anaafillee gargaarsaa, isiniifillee akka gargaarsaa, isinillee akka gartee isin har'a yeroo tana keessa waan takka dhuftanii irraa bituun akka nama na gargaareeti. Na waan irraa bitee osoo hin taane akka nama waan na gargaareeti. Isin jechuu barbaada, wallaahi wanni jiru hin beeku, hedduu takka dubbis hin danda'u, zaama tokkollee hin danda'u, waa takkas hin danda'u nama yeroo tanatti. Saniifuu daawwattoota, hordoftoota keenya, duuba amma tokko takkaan firra takka takkaan achi guura ka'eeti, takka takkaan yoon achi guure malee hin taatu. Firraan takka takkaan takkuma tokkoon tokkuma tokkoon qabee achi guura. Yoo tokko tokkoon qabee achi hin guurre, amma isaan hunda hin danda'u kana taala kanani. Haala isaan jiran kana namoota ijoollee jiran kana danda'u waan na fakkaatte. Yaani nama dhalaa amma dhalaa lama guutuu maaltu fuudhee achi kaasa, namni yoo jiraatin achi fuudha. Ammas adda fuudhuu wal jibbee hoo adda adda dhalaa harkaan qaburra wooma akkanaa keessa keessee fuutee deemtaani. Kar tokkoonis akka tokko ani wanni tana hunda na gooyisaa jirtu sababa jaartii tiyyaa filmoo tiyya baasuu irratti malee silaa harkaanuu isaan hin qabadhu ture. Isin galee waan akkas ta'eefuu, daawwattoota, hordoftoota keenya, du'aayii nu godhaa, nu faana turaadha. Galatoomaa. Isinillee irraa hanga irraan tanatti warreen du'aayii nu gootanii nuuf jecha ilmimmaan buusaa jirtan, galatoomaa, ulfaadhaa. Waan adda addaa naan jechaa jirtanii, wantoota garaagaraa karaa garaagaraatiin na qunnamtanii hedduu takka naa yaadda'uu jiraachuun keessan niin argaa. Hedduu takka ulfaadhaa, galatoomaadha. Khalaas, kaameraa firaa dhaamsiteen firraa fudhee chigaa kaamera kanaa warra booda hin banu jibbeetiin jiranii kaamera kana firaa cufaa. Namoonni silaa na gargaaru barbaaddan keessaa na qunnamaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan naa jiraadhaa. Baay'ee baay'ee salaamtallee jechuun aybiidha akkana.